Namni Oromoo ta'e nama kana wallaale. Jaalbattee Urgeessaa jedhama. Nama qabsoo Oromoo keessatti shoora guddaa taphateedha. Algoo dagalu baay'ee nama gaddisiisa. Badii tokko malee, yakka tokko malee magaalaatti dhalatee guddate keessaa bakka boqonnaa isaatiif urnii baanee ajjeesanii gatame. Hedduu nama rifaasisa. Badii tokko malee, yakka tokko malee bakka ciisuu namni fuudhamee baame inni kaan dhabamsiifama, inni kaan ajjeefamee gatama. Garuu itti gaafatamoo tokko hin qaban. Baay'ee nama gaddisiisa. Ilmaan Oromoo arras akka malee ajjeefamaa jira. Arras akka malee dhabamaa jira. Namni kun badii tokko hin qabu, yakka tokko hin qabu. Mirga isaa gaafata. Garuu yakkamaa godhanii, garuu nama badii qabu godhanii fuudhanii ajjeesanii gatan. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee nama rifaasisa. Jaalbattee yoo ajjeefames ilmaan guddifate qaba. Ilmaan inni guddifate gumaa isaanii baaste. Jaalbattee ajjeesuun qabsoo Oromoo boodatti deebisuuf dhaabuun ta'u wanta itti jalqabsiiste bakkaan ni geenya. Garuu Jaalbattee Urgeessaa nu biraa gatii guddaa qabdaa. Kabajame. Yoo ajjeechaa ta'e Oromoon inni kaleessa du'e hin ga'u. Yoo hidhaa ta'e, yoo harkaa fi luka irraa kutuu ta'e, yoo qeensi buqqa'uu ta'e Oromoon inni kaleessa akkas ta'e hin ga'u. Jarana hin ga'u inni kaleessa nun barsiisu isa kaleessa irraa hin barannu. Kan Oromoodhaaf jedhee bu'aa bayii baay'ee keessa darbe, mana hidhaa keessatti siqaayisaa argaa ba'e, amma seeraanaa jiraatu jennee sappoort gochuun caalaa bakka ciisuu kaasnee ajjeesuutu caale. Ajjeesuu wayyaa duutillee du'a qaba. Ajjeechaan illee haala qaba, seera qaba. Oromoon kaleessa du'e hin ga'u. Namnumti waan kaleessa godhe maaliif hin kabajamu? Maaliif hin jiraatu? Maaliif du'a? Kana dubbachuudhaaf homaa buqatiin hin barbaachisu. Kana garaachilla homaa poolitikaa tanattoonnis buqatiin poolitikaas hin barbaachisu. Namnumti Oromoo numti tokko maaliif du'a? Carraan Oromoo du'a bichaa maaliif ta'e jechuudhaaf minim waan hin diitaylii beekuun barbaachisu hin jiru hin barbaachisu. Maaf du'a Oromoon kaleessa du'e hin ga'u? Inni kaleessa siqaahii argee hin ga'u? Ijoolleen abbaa malee akka guddattuuf maaliif barbaachise? Maaf du'a Oromoon? Duuti Oromoo tasuma fudhatama hin qabu. Kan kaleessaa nu ga'a. Baay'ee dhabne. Baay'eetu nu jalaa dhume. Inni kaleessa. Inni kaleessa jedhame. Inni kaleessa du'e. Inni kaleessa harkiif lukti irraa cirame hin ga'a. Kana mangisti. Ilaali. Oromoon ajjeefamuu hin qabu. Oromoon tokko du'uu hin qabu. Master plaanuun taqawumee asfaalti laayi ijeen qamree hojjechee tasabirree bakiraachi seede nabbarku sa'une. Iskaawun diras aandit qinxaat mareet yellenyim. Ka amboom aalu, ka finfinneem, ka adama. Bakiraayi beetu noo minoro. Imittaggalo yenee hizb bataarika gaaxaame ka mareetu ka raasuu maanninnetu tafanaaqulaal biyyee noo. Mafanaaqalu ahunim sibis ba master plaan sib. ነው ወደ ፖለቲካም የገባሁት። የኔ አያቶች ቆቃ ይኖሩ ነበር። ዲሌ የሚባል ጎሳ ከቱለማ አንዱ የሆነ። ከቆቃ እንነሳም ሲባል ውሃ ተገድቦ ነው ህዝብ እንዲያልቅ የተደረገው። ዛሬ ፍንፍኔ ለመጀመሪያ ጊዜ ያገኘችው መብራት በእኔ ዘመዶች ሞት የተገኘ መብራት ነው በአካባቢው። እና ወደ 40,000 የሚጠጋ የጂሌ የኔ ጎሳ አባላት ሞቷል። ለምን? ከመሬቱ አንፈናቀልም ብሎ። ስለዚህ እናንተ የመሬት ባለቤት ዜጎች ሆኖ ሲባል እኔ ከዛ አንጻር እንጂ ራሴ ከአምቦ ከምን የወሰድኩት የቀራመጥኩት ቦታ ኖሮ ለዛ ዋስትና አይደለም ይከራከሩ። ይሄ ፒሳ ሞዳሊዳ ካንቱ ሲዋ ማቴጎኒ ካንቱ ሲዋ ማቴጎኒ ማንጀቱ ማላልኪማ ወኤ ማራቴ አዶኒ ይሄ ሲዋ ሞሮሞኒ አናኛ ቱካያትሩ ኦፕሴስ ነንጂ ሱጋራኒ ኦፕሴስ ነንጂ ሱጋራኒ ይቺ ፎርማ ነንጅሩ ካንኬ ፈጋቴ ካራኒ ካንኬ ፈጎዳ ካራኒ